ijoollee koo wanti isaan himuu barbaadani gosa isaanii oromoo ta'uurraa kaasanii siita sanyii isaanii amma gumaatti haasa'uu dandeettii qabna sana namni amma keenya beeku hin jiru kanaafu of barree sirriitti akaakayyuu keenya amma. Sabni kee? Gosti kee? Balballi kee? Ati kee eenyu? Uutamaan kee eenyu? Ati Jolo kee eenyu? Ilmi kee eenyu? Aayinoo kee eenyu? Raachi. Suraatti kee eenyu? Karree kee eenyu? Argata kee eenyu? Kuchane kee eenyu? Feelaa kee eenyu? Garsa kee eenyu? Baabo kee eenyu? Allo kee eenyu? Fakkaddiin kee eenyu? Oromoon kee eenyu? Sabni kee maali? Gosti kee? Balballi kee? Ati eenyu? Guutamaan kee eenyu? Lolo kee eenyu? Ilmi kee eenyu? Aayinoon kee eenyu? Baraatti kee eenyu? Tarreen kee eenyu? Argata kee eenyu? Kuchane kee eenyu? Feelaa kee eenyu? Barso kee eenyu? Baabo kee eenyu? Allo kee eenyu? Arbi kee eenyu? Fakkaddiin kee eenyu? Oromoon kee eenyu?